gaafasitti afaan ittiin barreeffamu waan hin turiniif akkaataa itti baratan rakkisa ture. Haa ta'u malee obbo Abubakar ijoollummaarraa jalqabee nama afaan isaatiif ulfina kennu waan tureef odoo namni tokkollee hin barsiisin kophee arabaa fi gi'iziin afaan oromoo nama barreessu ture. Afaan oromoo sirriitti beekuuf kan dhagee qalbifachuu fi gaafatee galmeeffachuuf uummata keessa seenee mammaaksa, sheekoo, geerarsa, mirriisa, hibboo fi kanneen kana fakkaata. Akkasumatti illee heeraa fi seera, aadaa fi hooda manguddoon ittiin hojjetan bal'isee bare. Gara biraatiin odoo haala kana keessa jiru magaalaa Dirraawaatti godaane. Gaaf tokko odoo shariikaa keessa dalaguu ture obbo Abubakar Muusaa. Obbo Ismaa'iil Muummajaaniin na cinaa jira. Obbo Ismaa'iil mana waliin dalaguu turan na fakkaata. Akkasumas. Kana obbo Ismaa'iil mana fincaanii keessatti sagalee bareedduudhaan dhiwaa jechuu ture. Isa deemuu ture haa jennu. Kana Abubakar Muusaa dhagee haymaali jeen sagaleen akkanaa ture. Bar midhaan ittiin qabu jeen obbo Abubakar. Hay midhaan ani abbaa midhaaniitii miti jeen akkamitti hee akkanatti. Akka sanitti Abubakar Muusaa fi obbo Ismaa'iil Abdullee Ismaa'iil Muumadii fi Ali Shabbootiin buurri hiriyaa jaallaa jalqabame. Urjii bakkalchaa jalqabame. Walleen dura Abubakar Muusaa baase tan Ali Shabboo fi obbo Ismaa'iil walli san irra guddaa walleen isaanii hundas keessa ni jirti. Tan maaliin isaan fudhate? Ija lameen kuulaa yaa ilillii birraa ashiitee maawardii askoottu meefirraa. Isii tana obbo Ismaa'iil walaloo bareedduudha jedhee ceehee akka gaa Ali Shabboo himutti. Ali Shabboo bira dhaqee. Ali Shabboo isaa bara irra wahin nu arkee hijeen maali bari fiifuu midhaan afaan Oromoo kan. Kan heera malee shimbirroo mana irratti fidee akka dhageeffattu godhu. Kana isaan lameen waliin sirba kana yedalee itti baafatanii wallisan. Tatti aantu ashiita shumburaadha akka obbo Ali Shabbootti. Ashiita shumburaa loosha bishaan biraa yoo beektan azeeba timiraa jennannisii biraa. Kana obbo Abubakar haala akkanaatiin fudhate. Sambooda dhugaa isiniin jechuudhaaf sirboota naannoo sanitti wallifaman keessaa 180 ka baase isa. Isinii fi maqaa dhawaa. Abbaa keetii jeenaa ansilaasiin saamaa loosha irgoo caamaa askoottu sii yaamaa. An hamileen tiyyasumaa sa'ati hoo eenyumaa. Ansi jaallee yaa lubbuutoo cinqamee bar an kophaa koo. Kana hunda gaadhagee sana Abubakarii duuba jira. Ashiita shumburaa reefu jeen jira. Bareedduu wayyaa bareechituu sibirattiin ka'ee koyyaa sirbituun diree dhawaa 1960.